Marie Siana. Qophii kanaan dhimmoonni siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa bal'inaan ittiin dhiyaatu. Marii Si'anaa. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, qophiin marii si'anaa keenyaa irraa jalqabeera. Qophii keenyaa irraan barbaachisummaa marii biyyaalessaa fi sadarkaa inni irratti argamu irratti kan xiyyeeffatudha. Qophicha waliin ani Fayyaramaa Mootii nu waliin tura. Marii biyyi keenya Itoophiyaan adeemsisuuf sochii taasisaa jirtuun hojiileen ajandaa adda baasuun bakkeewwan tokko tokkotti gaggeeffamaa jira. Kanaaf barbaachisummaa marii biyyaalessaa fi adeemsa isaa irratti hawaasni bulchiinsa sablammii Oromoo irraa dubbisne akkas jedhu. Ammam uummatni koo kan jaamaa aanaa miillee xumuraa gandaluu boorraa. Mariin biyyaalessaa kun gaa mootummaan gaggeessuudhaaf koomishinii marii biyyaalessaa hundeesseera. Mee biyya keenyaaf faayidaa maalii qaba jettu meesin? Biyya keenya faayidaa qaba inni mariin biyyaalessaa kun mootummaan uummata ofii tajaajiluuf hanqina qabuu fi koomii uummanni qabu misooma uummanni fedhuu fi nageenya isaa mirkaneessuuf mariidhaan mishaadha. Mootummaan uummata hawaasa ofii dhaggeeffatee karaa itti deemu uummata irraa fudhatee karaa harki qabeessan deemuuf marii qabeessisa. Kun faayidaa qaba. Mariidhaan wanti hundinuu kan hiikkatu malee afamuuzidhaan yookiin qawweedhaan wanti tokko gamtaa bu'aa hin finneef paartiin fedhe hundinuu mariidhaan gara nagaatti dhufee oduu mariin deeme irraa bu'aa tahaa jecha barbaade. Aanaa Dabatafaa goota. Toleera mariin gaggeessamuuru marii gaariidha. Dhugaadha kan dhufan kan labbeessisa hin jedhu haala sirriidhaan ajoollee oduu fixabe mootummaan sirrii ture haala rifachiisuu finnaalii oduu hin taane. Uummanni keenya mata qotee bulaadha dadaalaan beekta. Kaan daldalaadha. Dhugaa rakkoo wayii tokko uumame dadaalaatu biyya keenyatti kana miidhamuu jiru uummata miskiina. Hawaasa kan qabne harka qaalleeyyii kana mata kamaraataati kana reebbamu sababa wallabbii uummataatiin. Wallabbii isa kun dhaaf irra seena ture waqtii bulaa waan taaneef hawaasa keessa hawaasa hin jirreef yeroo girgirri kun ka'e roobii gabiyaatiinis ta'ee waa'ee jireenya irra caalaan nuti kan miidhamu uummata. Seenessaa Damisee Yuunivarsiitii Ambootti barsiisaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil-addunyaati. Barbaachisummaa fi adeemsa marii biyyaalessaa irratti xiyyeeffannee turtii waliin taasifne. Kun qophii marii si'anaa keenyaati. Gaamee qophii marii si'anaa keenyaa irraatiin immoo waa'ee barbaachisummaa marii si'anaa irrattidha kan nuti dubbachaati jirru. Mee barbaachisummaan marii biyyaalessaa kun akkamitti ilaaltu kan jedhu irraati haa jalqabnu. Eenigaa marii biyyoolessaa addunyaa keenya keessatti biyyoonni garaagaraa itti fayyadamanii milkaa'anii jiru kan milkoofnes akkuma kana jiru. Marii biyyoolessaa biyyoota akkamitti itti fayyadama jennee gaafa yaannu yookaan kaasnu ammoo biyyoota rakkina garaagaraa keessa jiran gaagaama siyaasaa ta'uu danda'a waldhibdee fi waliigaltee dhabiinsa waliigaltee hawaasaa yookaan heera biyyaa irratti jiru aadaa irratti jiru. Qooqa irratti jiru walumaa galatti agarsiiftuuwwan eenyummaa irratti jiru wal dhibdee ijaarsa sabaaf ijaarsa biyyaa irratti jiru kana furuuf jecha yoo haalli kun haala qabatamaa yookaan ammoo jaarmayaalee qabatamaa biyya keessa jiruun heera biyya keessa jiruun dhaabbilee nageenyaa fi seeraa biyya keessa jiraniin waan walumaa galatti idilee ta'aniin kan hin furamne hoo ta'e gara marii biyyoolessaa gaggeessutti biyyoonni ce'u jechuudha yookaan immoo akka filmaata biraatitti rakkoo isaanii kana furatanii nagaa rakkoo nageenyaa furachuuf rakkoo waldhibdee gama hundumaan jiru furachuudhaa fi kan heerri biyyaa qaamileen nageenyaa biyyaa jaarmiyaaleen yookaan institutions biyya keessa jiran furuu hin dandeenye karaa alidilee ta'een rakkoo isaanii furatu jechuudha. Kanaaf egaa waan sana keessaa tokko marii biyyaalessaa jechuudha. Itoophiyaan akka biyyaatti yeroo ammaa kana rakkoo nageenyaa ishii heera biyya keessa jiruun
rakkoowwan dhibdeewwan garaa garaa gadi taa'amee mari'atamee jaarmeyaalee idilee ta'aniin furachuudhaa fi baay'ee rakkatteetiin yookaan rakkina keessa jirti. Kanaatiif egaa biyya akkanaatiif ammoo mariin biyyoolessaa akkaan baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Biyya kana keessatti aadaa siyaasaa ta'ee haga ammaatti kan itti fufee nu rakkisuutti jiru humnoonni siyaasaa gaafa walii galuu didanii rakkoo sana gadi taa'anii ajandaa jiru fidanii yaada jiru fidanii walii wajjiniin mari'atanii haasawanii furachuun aadaa siyaasaa biyya keenyaatii miti jechuudha. Kanaaf humna fayyadamuu afaan qawwee fudhatanii walii bahuu rakkinaalee akkanaatu biyya keenya keessa ture jechuudha. Kanaaf egaa aadaa siyaasaa kana illee hundeerraa jijjiiruudhaa fi biyya nagaa qabdu tasgabbooftee ijaaruudhaa fi saba walitti dhufee itite saba jabaa fedhii isaa fedhii biyya isaa eegsifachuu danda'u biyya jabduu ta'uun yoo barbaachise haalli amma keessa jirru kuni garasitti nu geessu jechuudha. Kanaaf jecha wanti garasitti nu geessu xurree sirriin marii biyyoolessaati jechuudha. Karaa nagaatiin waan keessa keenya jiru waltajjii mariitti finnee irratti mari'annee kan fala itti laannu jechuudha. Haala kanaan hoo ta'e fakkeenyaaf seerri isa tokko adaba isa tokko adabama yookaan isa ammoo isa tokko kan kaballeesse yookaan isa biraa ammoo kan wanni godhe godha. Seerri ni adaba yeroo baay'ee. Mariin biyyoolessaa ammoo dhiifamaan illee yeroon itti wanni jedhu jira jechuudha. Dhiifama wanna jiru walitti fidanii wal amananii saniin booda dhiifama walii godhanii boqonnaa sana cufanii boqonnaa haaraa jalqabuudhaa fi mariin biyyoolessaa waan guddaadha jechuudha. Kanaaf bu'uura biyyaa gadi dhaabuudhaa fi rakkoo amma wal xaxaa ta'e kan biyyi keenya keessa jirtu kana furuudhaa fi filannoon nuti qabnu marii biyyoolessaa qofaa. Kanaaf mariin biyyoolessaa yeroo kamirreeyyuu caalaa yeroo ammaa kanatti biyya keenyaaf hin barbaachisu. Komishinii marii biyyaalessaas hojiilee tokko tokko hojjetaatii ni jiragaa. Dirreedawaa akkasumas immoo naannoo Sidaamaa keessattis gaggeessiti jira. Ajandaa adda baasuu jechuu kootii meegaa keessumattuu naannoleen tokko tokko ni jiru. Naannoleen rakkoon nageenyaa jiru yookaan walitti bu'iinsa keessa jiran fakkeenyaaf mee naannoo Amaaraa fudhannee kaasuu dandeenya. Ajandaawwan adda baasuun kun bakkeewwan rakkoo nageenyaa jiran kana keessatti akkamitti gaggeeffamuu qaba jettu mee of eeggannoowwan taasifamuu qabu akkamitti ilaaltu kanasin? Egaa iddoo nageenyi hin jirretti qaamni dhimma kana ajandaa walitti qabu irratti hojjetu kan dhimma kana tarkaanfachiisu walitti qabamni komishinaroota marii biyyoolessaa kuni nagaa guutuudhaanii qalbii guutuudhaanii naannoo kana keessa sossohee rakkoo kana furuudhaaf ajandaa walitti qabachuudhaaf keessoo konsernedha qaamota dhimmi kun kallattiin laalu kan dhimma kana osoo politisaayizdiin godhin yookaan ammoo osoo gara dantaa ofiitti hin fudhatin dantaa uummataa biyyaa jiddugaleessa godhatanii ajandaa sirrii gaafii biyyi qabdu sirriisaa maddisiisuu danda'an access gochuudhaaf fi rakkoo ta'uu danda'a. Haa ta'u malee garuu ammoo malaa fi tarsimoo adda addaa bocachuudhaanii naannoo kanarratti komishiniin marii biyyoolessaa kunii sossohuudhuma qabaa. Yaalii barbaachisan hundumayyuu gochuudhuma qaba yaada jedhuun qaba. Sababni isaas naannoo Amaaraa keessatti bakka amma naakaafti keessatti dhugaadha rakkoo nageenyatu jira, walitti bu'iinsatu jira, jeequmsa hamaatu jira. Inni kuni ammoo rakkoo naannoon suni qabu walumaa gala rakkoo akka biyyaatti qabnu afaan qawweetiin sirnoota garaagaraa keessatti yaalamee fala argachuudha hin dandeenye jechuudha. Kanaaf waa hundumayyuu yaalleerra waa hunda humnaan furuu afaan qawween furuuf biyyi kun yaaltee jirti seenaa jaaramashii keessatti amma garuu suni hin milkoofne jechuudha. So what's left maaltu hafee maaltu hanqatee kan jedhu sana hawaasni keenya of gaafachuudha qaba. Namoonni siyaasa gaggeessan gaggeessitoonni siyaasaa of gaafachuudha qabu. Akkuma kana hundumarra caala ammoo dargaggeessi of gaafachuudha qaba. Maaliif jennaan dargaggeessi waan hamaa keessattis waan gaarii keessattis vulnerability qaba jechuudha. Akka salphaatti fudhatama waan danda'uufi kanaaf dargaggeessi sirnoota garaagaraa keessatti
maltu argate dargaggeessi jiru akkamitti lubbuun isaa dhabee jenereeshinii baay'een badee sun immoo yeroo dheeraa yeroo garaagaraa keessatti guddina biyyaa jijjiirama biyyaa gama hundumaan jiru miidhaa akkamitti akka dhufe ilaaluun sanirraa barachuun baay'ee barbaachisaa ta'a jechuudha. Kanaaf jecha egaa naannolee amma jiran kana keessatti akkuma naannoo Dirreedhaawaatti Finfinneetti suni raawwatamee jira jechuudha ajandaa walitti qabuun kuni. Kanaafi ammas ammoo ajandaa kana walitti qabuuni wanti naannoo sana jiru rakkoo naannoo sana jiru kan umuriin isaa dheeraa ta'e suni sirriitti itti dhiyeenyan beekamee ilaalamee rakkoon suni adda yoo ba'e malee fala barbaaduun hin danda'amu waan ta'eefi uummannis kanarratti waajechuu danda'u turre jira jechuudha. Rakkoo keenya malli ittiin furannu mala amma itti jirru osoo hin ta'ini itti jiramu osoo hin ta'ini mala karaa nageenyatiin san gochuun ni danda'ama. Fala kaa'uun hin danda'ama. Jijjiirama fiduun hin danda'ama. Wanti biyyi keenya seenaa keessatti yaaliin kana mee kana haa yaallu jechuudhaan dargaggootas abbootii siyaasaas warri hayyuun illee kanarratti waajechuu danda'u turre jiraata jechuudha. Kanaaf hundumarra caalaa naannoo nageenyi hin jirre kanaatii fi baay'ee barbaachisaadha jechuudha malee biyyoolessaa. Kanaaf isaanis ammoo qaamonni naannoo nageenyi hin jirre kana keessa sossoa'anii nagaa boorsuu keessattis haa ta'u gahee qabaatan fala karaa kanaan argachuu dandeenya jedhanii itti jiran hundi of gaafachuu danda'uudha qabu marii biyyoolessaa. Kanaafis haala mijeessu keessatti hirmaachuu yaada isaanii dhiheessu dhaafi of qopheessuuf san irratti hojjechuutu irra jiraata jechuudha. Qaamoleen hidhannoo filannoo godhatanii afaan qawweedhaan laga socho'anis ni jiranii ijoollee hawaasaati waan ta'eef warri laga jiran kun isaaniif mee isin akka dhaamsaattis mee maal dhaamtu? Isaanis uummanni keenya kun hawaasa ofiitiif foo dhugaa bilisummaa ta'e bilisummaa mirga uummanni argate kana akka itti fuufisa godhuu fi hir'ina qabu guuttatuuf isaanisis gara nagaa dhufanii warri uummataaf dhugaa quuqama uummataatiif yaadu hoo ta'e gara nageenyatti mootummaan dhiisama gamta jedhee jiru gara mandugoo biyyaa imaandoos marii biyyarratti dhiyaatanii rakkoo fi ibsatanii achirratti nagaan tasgabba'anii hoogalan turre bu'aa isaanis fida malee uummanni kun mootummaa Itoophiyaa sabaa fi sablammii hundumaa san jeequu ta'a. Warri tawasan kun qabsoo fincilaa lolaatiin deemu kun bu'aa gamtan finnees karaa hundaanuu nagaa kan caalu nagaan tasgabba'anii gara hawaasa ofitti makamanii mootummaan bakka rakkoo qabu agarsiisuu irra wayya malee garaafa muuziitiin bu'aa takkan fiduu irratti dhiibbaa fida. Garri isaan deeman kun hawaasa ofii miidhuudhaan karaa fayyaatiin karaa dinagdeetiin karaa qaleessa gabaatiinis nurratti hattummaa baay'ata malee hin qannasu afa muuzii yoo deemame warri kanatti hirkatee guddiniin biraa kan saamichaaf qophaa'e gamta jiruuf. Kanaan shufaanii godhatee uummata irratti dhiibbaa fidurra gara salaamii gara nagaatti dhufu wayyaa jechaa barbaadeetiin saamicha godhuun kun bu'aan qabu qabsoo simii kun qabsoo saamichaa uummanni balaaleffatee jira. Uummanni karaa nagaatti dhufee uummataa wajjin rakkoo jiru ibsatu turra bu'aa qabaa kanan jiru. Sababii dhiibbaa garaagaraatiin ijoollee waggaa ijoolleen akka miidhame sababii daldalaatiin ijoolleen. Gara mootummaatiin miti kana gara maataa kan biyya waggaatti gosanii beekan namni nuti nagahaa turu yoommoo fedhiin ijoollee guutoonni mijjaa'e inni daldalu inni qotatu inni qotoratu iddoo akka mijjaa'uuf mootummaa mijjeeteef ijoolleen gara goru hin qabu ture. Afaan qawweetiin keessa erga cold war'idha as afaan qawweetiin humnoonni baay'een qawwee kaasanii injifannoo barbaadan argatanii waan barbaadan aangoo mootummaa fudhatanii uummata isaanii tajaajiluu kan danda'an baay'ee xiqqoodha. Suni yeroo sanii asitti hin danda'amu. Amma ammoo hundumarra yeroo kamirrayyuu caalaa afaan qawweetiin lolattee falmitee
aangoo mootummaa fudhatte ummata kee tajaajiluu danda'uu suni gar malee dhiphateera ulfaatadha jechuudha. Maaliif sirni amma keessa jiru akkuma addunyaattu sirna multipolar systemiidha. Humnoonni garaa garaa waan fedhii isaanii keessatti raawwatan. So mootummaan Cold Waridha matuma isaatiinuu mootummaadha. Sanirratti dabalee immoo yeroo multipolar system ta'u deeggarsa garaa garaa dabalataan argata. Kanaaf humnoonni kun hagas sana deemanii chaalenjii godhanii waan barbaadan argachuun kun gatii guddaa uummatas kaffalchiisee biyyas kaffalchiisuuraa kanafe waan barbaadamu sana bira ga'uu waan hin danda'amneef haala akkanaa keessatti malliif xurree sirriin mari'achuudha. Kanaaf ammoo mariin biyyoolessaa amma biyya keenya keessatti eegale kun carraa gaariidha. Hunduutti fayyadamuu qabu ka jedhuun qaba. Marii biyyaalessaa kun immoo akka milkaa'uuf gaa qaamni dhimmi ilaallatu hawaasa ta'uu danda'a, abbaa amantii ta'uu danda'a, maanguddoo biyyaa ta'uu danda'a, abbaa gadaa ta'uu danda'a. Milkaa'ina marii biyyaalessaa kanaaf mee isaan maal gochuu qabu? Gaheen isaanii hoo akka hawaasa tokkoottis maal jettu? Kana marii biyyaalessaa mootummaan ammaan gara yeroo aanaa kaasee hamma godinaa hamma naannoodhaa uummata bu'aa qabu, uummata dhageettii qabu, uummata uummataaf yaadu walitti fidee kana madarakii uumatee isaan akka mariidhaan ilaafi ilaameedhaan wal gaafatanii rakkoo ofii akka hiikkatan nama isaan simatuu danda'an akka simatan kun akka macaacamee fi madarakiin hawaasaa banamuu fi qaba. Mootaa dhabasameetu mootummaan abbaa ta'ee uummata kana akka isaan tasgabbeessanii wal gaafisi deebidhaan karaa nagaa ofitti deebi'an godhuu mootummaarraa hin eegamaa ichaa barbaadete. Mee marii kana immoo milkeessuudhaaf hawaasni maal gochuu qaba? Mee mootummaa madii dhaabbachuudhaan uummatni qaamoleen laga jiran kunis karaa nagaatiin akka dhufaniif mee hawaasni immoo maal gochuu qaba? Kan hawaasa ijoollee ofii gorsuu qaban turuun qaban gorsa. Waggaa ijoollee san gorsa immoo mootummaa sun immoo maanguddoo sana yoo kan dhagahuute dhugaadha. Maanguddoon ijoollee gortee yoo gashe mootummaan immoo maanguddoo kana dhagahuu ijoollee kana jireenya isaanii fooyyettee yoo jireenya kaayoo nagaa qabsiisu ta'e fakkeenyaaf dhiibbaa irraa dhaabee ijoolleen qabsoorra yoo gara mootummaa bi'uudhaaf kadhii isaaniis yoo kan guutu ta'e ijoolleen gara goruu hin qabu. Marii biyyoolessaa kana milkeessuudhaaf qaamota dhimmi isaanii ilaallatu baay'eetu biyya kana keessa jira. Tokko hundumarra caalaa wanni ani kapitalaayiz godhee dubbachuu barbaadu maalinni dargaggeessa. Biyya kana keessatti dargaggeessi 180 ta'utu jira. Kanaaf biyya dargaggeessaati jechuu dandeenya jechuudha Itoophiyaan. Kanaaf waan godhu keessatti mootummaa waan godhu keessatti abbootiin amantii waan godhan keessatti dargaggeessa konsidara yoo hin goone, dargaggeessa ilaalcha keessa yoo hin galchine, dargaggeessa yoo hin hirmaachisne, dargaggeessa sossoosu hoo hin dandeenye himaammanni kamuu hoo jiraate hojiirra ooluudhaaf rakkinatu uumama. Hoo kanammoo himaammataaf tarsimoo baafatu mootummaan hojiirra oolchuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf pilaatfoormii dargaggoota karaa guutuu ta'een jeeniyuun ta'een haqummaa qabuun hirmaachisuu danda'u tolfachuutu irra jiraata mootummaa. Yeroo baay'ee marii garaagaraati irratti maanguddoonni ni mari'atu. Waan marii kanaan wal qabatu irratti yaada isaanii kennatu ni hirmaatu. Abbootiin amantiis akkuma kana yeroo hirmaata waltajjii addaa garaa irratti argina. Abbootiin siyaasas kana ni godhu. Qaamonni garaagaraa yeroo kana godhan ni argina. Haa ta'u garuu ani akka kiyyaatti yoonan odeeffannoon qabu gabaabaa ta'ee fi guutuu ta'uu baate hin beeku dargaggoota irratti xiyyeeffatanii sosso'uun kun hin mul'atu. Kanammoo yeroo adda addaattan illee carraan argadhetti sadarkaa miidiyaa sadarkaa garaagaraatti kaasuuf yaalan ture. Biyya kana keessatti dargaggoota qabachuu yoo hin danda'in ammas rakkoo kana karaa waarawaa ta'een furuun rakkisaa ta'a jechuudha. Maaliif hoo jette dargaggeessi oomishaafis dhiyoodha, dargaggeessi balleessadhaafis dhiyoodha, misoomsuufis dhiyoodha. Kanaaf dargaggeessi yoo yaada isaa fiddee, yaada isaa tarsimootti, yaada isaa imaammatatti, yaada isaa heeraaf seera biyyaatti, yaada isaa birookiraasii keessatti yoo hin calaqqisne ammas rakkoo kana hundeerraa furuun hin rakkanna waan ta'eef dargaggoota irratti xiyyeeffannoon kennamee sosso'uutu irra jiraata. Kana dargaggeessis ammoo kanaaf of qopheessutu irra jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf ka bosona jiru, amma ka falmatti jiru, ka lolatti jiru, ka rakkoo garaagaraa uumaa biyya keessatti jiru dargaggeessa
kanaaf dargaggeessi kun akkuma kana carraa sirrii fi pilaatformii sirriin yoo uumameef wanni misooma keessas dhufe wanni nagaa biyyaa keessattis waardiyaa ta'e hin hojjenneef hin jiraatu jechuudha. Kanaaf ajandaa walitti qabuurraa almost amma ajandaa walitti qabuun sunuu gara dhumaatti jira. Achuma keessatti waan ilaallatu hunduma dargaggeessi hojjechuu keessatti hireen ga'een kennamuufi qaba. Ajandaa walitti qabu keessatti ga'een kennamuufi qaba. Gara fuula duraattis marii keessatti ga'een kennamuufi qaba. Kuni waan guddaadha. Dargaggeessisa ammoo falmuurra waa hunduma alaalatti tuffachuu ofirraa dhiibuurra itti siqee ilaaluudhaani akkamittan fala biyya kootii fala rakkoo kootis ta'uu danda'a ka jedhu irratti hojjechuu qaba. Abbootiin amantiis hordoftoota baay'ee qabu. Amantiileen garaagaraa doogmaa fi barsiisa mataa isaanii qabu. Akka barsiisa isaaniitti akka doogmaa isaaniitti amantiin kamuu nagaa barbaada. Rakkoo jiru kamiyyuu karaa nagaan furuu barbaada. So kanarratti vaaliyuuf sona qabal sana cimsanii hordoftoota isaanii barsiisu, dargaggeessa barsiisu, ga'eessa barsiisu, maanguddoo barsiisu. Warri abbootii politikaallee biyya kana keessatti baay'inaan amantii hordofan qabu isaanillee barsiisuun irraatii eegama. Abbootiin amantii barsiisuu irras darbanii ammoo fakkeenyummaa gaariis qabaachuutu irra jiraata jechuudha. Xumura irratti hawaasaafis haa ta'u qaama dhimmi ilaalatuuf ergaa yoo qabaattan dabarfachuu dandeessu. Ani ergaan asirratti dabarfadhu nuyi uummanni Itoophiyaa keessaa uummanni naannoo kanaa saba hedduudhaan kan wajjin jiru. Uummanni aadaa safuu qaba. Aadaa nagaa qaba. Imaanootii nagaa qaba. Abbaan imaanootii ofiitiin amantii ofiitiin nagaa tasgabbiidhaan ilaa fi ilaameedhaan odoo wasimannee ulfinaan warroota rakkoo qaban gara mandugoo biyyaatti fi amaanota barii biyyatti dhufee rakkoo ofii ibsatee kanatu irraa bu'aa qabeessa jechaa kanadha. Wannan dhaabu ani odoo waamicha keenya wal dhageenye dhageessidhaan rakkoo keenya ibsee uummanni keenya gara nageenya fi dinagdee keenya gara barumsaa gara fayyaa keenyatti ijoolleen keenya akka baratee dhaloota keenya biyya keenya dhaashifnu oduu goonee jechaa barbaadetti barumsi bara baraan nu duraan maseenuun sababa nageenya dhabuutiin ijoolleen keenyas gara ija baquutti gamta deemtuuf karaa salaamiin yoo ta'e biyyoon keenya kan guddattee addunyaa dorgomuu dandeessu misooma keenya kan galmaan gatuu dandeenyu karaa nagaatti dhufuudhani ani oduu hundinuu hawaasni mootummaa bicha irratti dhiibuu oduu ta'an bakka jiru of laallee gara nagaatti deemnee irra mishaadhaa. Kanaan uummataadhaan walii hundinuu of oduu laallee jechaa ga'ee qabnuun gara nagaatti abbaa tokko irratti achi fe'uu oduu ta'an hundinuu oduu of bira laallee hidhina qabnu guuttannee gara salaamii keenyatti deemnee salaamitu duraa jechaa barbaade. Bileensifikillee ekspiriyaansii yookaan muuxannoo biyya garaagaraa qaban akkamitti marii biyyoolessaatti rakkoo isaanii akka fudhatan fudhataniif eessa akka gahan waan kana gochuudhaan awareness create gochuudhaan hawaasa cinaa dhaabbachuu keessa'uu bileensifikii biyya kana keessatti dhalatan. Ka biyya biraatti dhufan rakkoo shira biraa qabatanis dhufu waan danda'anii fi warri biyya keessa jiran akkasumaan callisanii maallaqa qofa walitti qabatanii yeruma ta'e taa'u qofa osoo hin ta'in. Biyya ofii ijaaruu biyya ofii tolchuu keessatti gahee mataa isaanii baatuudhaa qabaniin jedha. Akkuma kana abbootiin siyaasaas warri siyaasa gaggeessan dhaabbilee siyaasaa garaagaraa gaggeessan akkuma kana abbootiin siyaasaa mootummaa keessallee jiranii warra kana duraarraa dogoggoroota isaaniirraa maal baranna. Biyyi kun Tewodiroos irraa jalqabee erga akka mootummaa ammayyaatti dhaabate maaliif haga ammaatti biyya hundirratti walii galu ijaaruu dadhabne uummata jabaa walii galu ijaaruu maaliif dadhabame karaa kamiin rakkoo fudhachuudhaaf itti deemanii maali kufaatiin isaanii ka jedhu sanirraa barachuudhaani nummoo maaltu addata maaliin adda taanee argamnuu qabna biyya keenya gara fuula duraatti tarkaanfachiisuudhaaf warri aangoo mootummaa qabachuus barbaadan aangoo mootummaa qabannee biyya kana gara waan caalatti ceesisuudhaafi maal gochuutu nurra jira karaan amma qabanne kana waan haaradhaa. Karaa haara irra deemaa jirra moo karaa amma dura ture irra deemaa jirra karaan amma dura ture immoo garamitti biyya geessaa ture ka jedhu sana of laaluudhaani qalbitti deebi'anii gatta'anii mari'achuutu irra jiraata. Hayyoonnis ammoo qorachuudha qabu rakkoo adda baasuudha qabu barreessuudha qabu marii biyyoolessaa kana tumsuudha qabu hirmaachuudha qabu yaada ijaarsaa kennuudha qabu kanarratti yoo qaamni dhimmi ilaalu bifa kanaan walii galee tokkoomee hojjate.
biyya keenya rakkoo wal xaxaama keessatti buunee jirru kana keessaa bahuun ni danda'ama yaada jedhu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophiin Mariisiyaanaa keenya irraa kanuma qophicha kan isiniif dhiyeessee qopheesse Fayyee Ramaammoon ture horaa bulaa.